bakka jirtan maratti nagaaf araarri waaqayyoo dachaa isiniif habaayyatu dhaggeeffattootaaf hordoftoota Egeree Miidiyaa. Yeroon kun yeroo keessummaa Egereeti. Keessummaan kuwaarraa nama jaallatamaaf kabajamaa fakkeenyummaa gaariidhaan hojii waaqayyoo hojjechaa jiru tokko qabadhee isiniif dhiyaadheetan jira. Keessummaa kuwaarraa tun isin hin beeksisiinii waa tokko dubbachuutan barbaada. Innis immoo ji'oottan darban keessaa hojjetaa wangeelaa jaallatamaaf kabajamaa tokko paastar Taayyee nama jedhaman akka tasaa dhukkuba isaaniitiin dhaga'in du'aan dhabuun keenya ni yaadatama. Mee har'a immoo utuu lubbuun jirru waliif dhaabbannu waliif birmannu dhaamsa koodha. Amma kallattiimmaan keessummaa kottan isin dabarsa. Tolee qeesii waamicha koo kabajjanii iddoo kanatti argamu keessaniif fayyaataa gooftaanis na eebbisu jechaa qees Goobanaan eenyudhaa eessaa dhufanii maal hojjechaa jiru mee daawwattoota keenyaa wajjin wal baraa? Galatooma asitti naaf heertanii carraa kana naa kennuu keessaniif duraan dursaa galatoomaa jechuun barbaada. Ittaansee Luba Goobanaa Daggafaa hojjetaa wangeelaati. Kanaan duraa bakki dhaloota koo godina Qellem Wallaggaa aanaa Daallee Sadiiti. Waldaa Kiristiyaanaa warra Wangeelaa Makaana Yesuus Beetel Makaana Yesuus keessatti ni guddadhe. Achi keessaanis hojjechaa ture. Gara sanatti osoo hin dhufin garuu ani jalqabumarraa kaasee maatii jireenya gaarii hin qabne keessattidha kanan aladhe. Maatiin koo namoonni adda addaas hin beeku, dhuga baatiin gara garaas qilleensarra kan jiru jira. Haati koo dhukkuba gaggabdootiin rakkatti. Abbaan koo immoo gurri isaan dhaga'u, arrabi isaa sirriin dubbatu. Maatii akkasii keessatti jireenya baay'ee gadi bu'aa keessattan dhaladhee guddadhe. Wanti nyaatan dhabamee maatii keenya keessaa amma firee boqqolloo, akaawii firee boqqolloo gargar lakkaa'anii gargar fudhatanitti maatii turanidha. Maatii akkasii keessatti gooftaan umurii koo waggaa 12tti yeroon uffata siin qabne, yeroon nyaata siin qabne, yeroon jireenya hin qabne gara koo dhufe. Yeroo sanaa kaasee achuma waldaa sana keessatti waaqayyo ulfina isaatiin akkan hojii isaa hojjedhuuf na waame. Biyya sana keessatti rakkina gurguddaadhaan qoraan namaa cabsuudhaan, uffata namaa miicuudhaan, barnoota koos barachaa maatii koos hamma danda'ame gargaaraa. Waaqayyo guddina koo dabalaa, barnoota koos dabalaa, tajaajilli koos dabalaa deeme. Akkasumatti umurii waggaa 12 kaaseeti kanan dubbii waaqayyoo hammuma naaf ife, amma fuurri qulqulluun naaf ibse kanan namootatti dubbachuu jalqabe. Utuman kanaan jiru barnoota sadarkaa haayiskoolii naannoo sanaa ergan xumuree booddee gara barnootaaf iddoo garaagaraa deemeera. Sana booda iddoo sanatti erga barnoota koo xumuree barnootaafis gara Finfinnee kana ergan dhufee booddee waldoota kiristiyaanaa garaagaraatti dubbii waaqayyoo dubbachaa konfirensoota adda addaa irratti hojjechaa ture. Haaluma kanaan osoo jiru waaqayyoo bara 2002 irraa kaasee gara godina saba Oromoo Walloo akkan deemuuf mul'ata naa kenne. Gara sana deemee waggoota 12 oliifan achi tajaajile. Amma immoo yeroo muraasaa as deebi'ee bara 2014 kaasee waldaa kiristiyaanaa warra wangeelaa Makaana Yesuus Caffee Buraayyuutti hojii waaqayyoo hojjechaa jira. Luba Goobanaan nama akkasiiti jechuu kooti. Tolee, baay'ee namatti tola. Waaqayyoo sana eebbisu. Akkatti gara tajaajila kanatti dhuftanis gaanuu kaastaniittu gama tajaajila kanatti gara waamicha kanatti gaafa dhuftanii gatii kaffaltanii baastanii dhuftan mee gabaabaatti waan xinnoo namni irraa barachuu danda'u nuu kaasa? Gara tajaajila kanaatti ergan dhufe chaalenjoonni adda addaa na mudataniiru. Yeroo mul'ata arguu jalqabe an uffata siin qabu. Jireenyi koos jireenyi maatii koos sirrii waan hin taaneef mul'ata qofadha kanan argu. Waltajjii garuu hin qabu. Akkaataan itti dubbadhuuf naaf hin eeyyamamu, iddoon naaf hin eeyyamamu, waldaa kiristiyaanaallee seenuu hin danda'u. Maatiin keenya jalqabumarraa kaasee
Dukkumni gaggabduus akka waan abaarsa waaqaa ta'etti, arra bididuun gurri duuduun akka waan abaarsa waaqaa ta'etti waan ilaalamuuf maatii abaarsaati jedhanii waan ilaalaniif namoonni illee harka qabanii nagaan hin gaafatanii haaluma sana keessatti dhagooftaan kan mul'ata natti agarsiise. Mul'ata kanallee akkan itti dubbadhu dhabee yeroon ala dhaabaddee foddaarraan mul'ata waaqayyo natti agarsiisu amantoota irratti dubbachaa turetu ture. Akkasittidha kanani tajaajila kana jalqabe. Ergan tajaajila kana jalqabees immoo chaalenjoota amma nan jedhamne hedduu dabarseera. Dhugaa dubbachuudhaa fi jalqabarraa kaasee waan waaqayyo natti agarsiise sana fofooyyessuu hin danda'u. Akkuma waaqayyo natti dubbate sanatti kallattiidhaan dubbachuurraa kan hafe xiqqooshee ogummaadhaa fi beekumsitti fayyadamanis hin turre yeroo sana. Sunimmoo chaalenjii adda addaa narraan ga'eera. Amma mana hidhaa ga'uutti, amma reebamuutti, amma summiin qophaa'uutti, amma iddoo aarsaa irratti namni dhuunfaallee shukkaa natti luqqifatutti, amma goraadeedhaan miila koo kana rukutanitti hamma sanatti ga'eera. Deddeebi'ee mana hidhaa galeera. Yaadannoo koo yeroo sanaa keessaa kan hin daganne tokko afuura budaa ni fadhee, afuura budaa gaafa ni fadhu, afuurri budaa namoota keessaa hin iyyee. An afuuruma budaa jedhee gaafa ni fadhu, kunumti mataansaa dubbii guddaa tokko natti ta'ee, jalqabaaf kanan ittiin mana hidhaa gale sababii afuura budaatiin ifachuuti. Akkasittiin hin ifatamu jedhameeti kanan mana hidhaa gale. Boodarrammoo abalu ati budaadhamma hin jennetti afurri budaa, afurri amaan, afurri kabiroon ifatamuu danda'a kan jedhu namoonni tokko tokkos deeggarsa waan godhaniif gara hubannootti hin dhufne namoonni yeroo jalqabaa sana akkaataamti tajaajilaas akkaataamti itti afurotaa mootaa abboomtu kunis waan ati dhuunfaadhaan gootutti fakkaata waan ta'eef jechuudha. Chaalenjoota amma nan jedhamne hedduudha kanan argee ergan dhufee walloo kamisee dhaqees mana hidhaa galeera. Iddoon deemu hundumaatti mana hidhaa galeera. Baruma kana keessammoo bakka waldaan kiristiyaanaa amma cufamutti ga'e sababa rakkoo adda addaatiin tajaajila dhabanii irbaata qulqulluullee dhabanii rakkachaa kan jiran miila kootiin lafa sa'aatii 9 deemee tajaajilee beekaa baruma 2016 kana keessallee jechuu kooti. Innaa tokko lama dhee himuun natti ulfaata. Lakkoofsan qabu amma caakkaa keessa buluutti, amma mukarra buluutti, amma miillaan sa'aatii 9 sa'aatii 10 lafa deemutti deemee iddoo karaan cuccufame, iddoo namni hin dhanne, iddoo konkolaataan hin seenne hundumaa dhaqee waan dhufu hundumaaf simachaadha kanan tajaajilu. Bara 2015 immoo dongoroorraa kaasee amma naqamteetti miila kootiin lafa deemee lixa Wallaggaarraa kaasee amma ba'aa Wallaggaatti gidduu sanatti miilli koollee rasaasaan rukutamee ture. Kanas sooshaal miidiyaarra naanna'aa ture. Namni hunduu ilaalaa turanii miilli koo rukutameera jedhees immoo tajaajila ciisee dhiisee hin ciisne. Miila lafa ejjechuu hin dandeenye miila dhiigarra obsuuni. Miila koo tokko lafan kaaksee dhaabaddee wangeela lallabaan ture. Hin ciisu dheetu miilli koo dhiiguu jechuu kooti. Kana uummanna ni tajaajiles, biyya ni tajaajiles hunduu sirriitti beekaa. Egaa amma yeroo gabaabaa kanatti kanan yaadadhu isaanuma kana. Fuula feesbuukii keessanii irratti maxxansa tokko argeetanii baay'ee lapheen kootti na tuqame. Innis maxxansitan kun amma ammaatti illee naanna'aa jira sooshaal miidiyaa irraa. Akkas jedha iddoo sana yoon dubbise gaarii natti fakkaata maxxansa keessan irratti kanan arge. Natti hadhaa'e lammii koo anaaf maatii koo akkasitti bakkeetti nu hambisaniiru. Waa laman isin rakkisa. Qormaati ijoollummaa kootii kaasee natti deddeebi'uu baachuu dadhabee kirkireera. Amantiin koo iddoodhaa akka hin banne naaf kadhadha. Miidhamaa hamaa narra ga'e kana sheerii gochuun iyya koo naa dhageessisaa kan jedhu gaafa argee hedduu lapheen koo na tuqameetu
namna kako korama jurus jira eda itani musa na sheri yemu godu karake sana mundi garagara na gafata turani me maltu sinrage e maltu te e fula facebooki kisan kanaratti digam samana da wajjine ni da kanisim mattan sitani jirtani isa sinra yo dagan gari ta maltu te jalqabu marra ani baye gara media tille baye wa baye ndubaddu na motu mayro addadda tajajila ko waraban gaggabab sanidi yesu carra media tidi adde dubacchu baye nkabu yero baye badia ke sada kanan joru do namni tarcaye juru do tinamni kufe juru do tinamni boa juru da kanan debe dubbi wa qayyo lallabu Seenaa jireenya kootiif tajaajila kootii yoo qoratte yoo xinnaate amma har'aatti waggoota 23 konfireensii tajaajileera. Ergan konfireensii dhaabachuu jalqabee waggaa 23 guuteera. Waggoota kana keessatti horii giddu galeessa godhadheen beeku. Namni baay'een horii wajjin wal argee gooftaa wajjin wal dhabaa oola. Animmoo amantiin koo akka addoodhaan banneen barbaada. Horiidhaan waaqayyoof hojjechuun hin danda'ama. Garuummoo horiidhaaf waaqayyoof hojjechuun hin danda'amu. Lamaan isaaniitiif hojjechuun hin danda'amu. Sababa kanarraa kan ka'e biizinasiidhaan of ijaaruu irratti hin hojjenne. Qarshii miliyoonaan hin qabu. Uummata garuu miliyoonaan hin qaba. Namni baay'een qaamaan na beeka. Aanaan hin irratti wangeela dhaqee lallabin hin jiru biyya kana keessa. Naannolee kan biroo dabalatee jechuudha. Hamman kana godhu yeroo naqu waldaan kukkuftee ofiyyuu hiika dhabde waan jirtuuf waan harka jirtu iyyuutti dabalee tawaa waldaan tiraanispoortii ittiin alaattullee itti kenneen ofii kootii harka duwwaafaa galee iddootti kiisii kootii wantuu dhabame taaksiidhaan illee deemuu dadhabe iddoon itti miillaan deemu akkasittiinan tajaajilli koo kanadha. Gonkumaa dhukkubsataa baay'een fayyeeraa isa kana himachuun agarsiifachuun isin barbaachisu hojiin seexanaa baay'een diigameera. Lubbuu baay'een gara gooftaa dhufeera. Isa ofumaa waan jedhan osoo hin ta'e lubbuu qabatamaan sanbata gooftaa fudhatee dafinoo amantii cimsannaa barachuu jalqabe jechuudha. Isa har'a gooftaa fudhanna. Namni baay'een gooftaa fudhateera jedhanii borumtaa isaa immoo namni waldaa dhufu hin jirre osoo hin ta'in isuma qabatamaa jechuudha. Lakkaa'u kan danda'amu jechuudha. Ingidii tajaajila namma kana kenne keessatti homaa faayidaadhaa wajjin wal qabsiisee hin beeku. Bu'aarraa argachuudhaafis waan tokko godhee hin beeku. Sababii kanaafi mana jireenyaatiin baay'een qoramaa ture. Bara 2000 kaasee kondominiyeemiis galmaa'een ture. Sun yeroo carraan buusii anan qaqqabne akkamitti akka ta'u hin beeku. Gurmaa'insa adda addaas hojjetamee ture. Gurmaa'aan ture bara 2000 kaasee waa'ee mana jireenyaatiif sunis carraan nan qaqqabne maaliif akka ta'e hin beeku. Akkasittiin osoo deemnu mana tokko qorqorroo baallee 20 kan qabdu argadhe. Namootumti dhufanii kana bitadhu manattii kana naan jennaan birriin harka jirtu xiqqoodha. Finfinnee keessaa magaalaa walakkaadhaa dhaqee bitachuudhaaf an tajaajila kana bu'aa ittiin argachuudhaaf homaa walitti hin qabanne ishii sana iyyuu hin danda'u jedheetaniin erga jettanii jedheetan namootuma dhaga'een naqee manattii sana bitadhee waan an qabu maatii koo wajjin itti guurradhe. Achumaanan ishee babbareecheen deebisee biyyoo sana jalaa dhiigaa waan itti jijjiiraan hojjedhe. Egaa Waaqayyo na gargaaree manuma bareedaa L-sheeppii tokkotti ijaarame. Keessisaas barandaansaas siraamikiidhaan kan hojjetame. Gatii guddaan itti kan ba'e. Hamma humna kootti gatii guddaan kan itti ba'e jechuudha. Bifa kanaanidha kanan ijaaree waggoota 5 keessa jiraadhe. Egaa mana kana tugaa misoomaaf ta'u yookaan dhimma biraaf ta'u. Manni kun diigame. Manneetii kan biroonis darbanii kan diigaman inuma jiru. Egaa an waanan yeroo ijoollummaa kootii kaasee walitti qabe sana achuma waanan kaa'eef homaa tokko waanan walitti hin qabanneef sun madaa guddaa
madaa guddaanatti ta'ee dandamachuun dadhabe. Durumaa kaasee tokko darbeeroo hin jiru, tokkotu dhufaa, tokko darbeeroo hin jiru, tokkotu dhufaa. Amma immoo mana ofii koo argadheera yeroo hin jedhu sunis ta'uu dide. Akka kanattiin battala tokkotti beessisa tokko malee, akeekkachiisa tokko malee maatii koo wajjiniin bakkee itti hafe. Mucaan koo ganama mana keessaa ba'eetu keejii barata. Mucaa waggaa 7 keejii 3 barata. Nyaata isaa hidhatee mana keessaa ba'ee mana barumsaa dhaqee sa'aatii 6 yeroo inni manatti galuu dhufu manni inni itti galu hin jiru. Goodaa dhaabbatee bo'a karaarra dhaabbate. Sababa lafatti galuun qabneef namni sollutti darbuu gad darbuus waan hin dandeenyeef guyyaa sana mana koos dhabeen mucaa koos dhabee oolee osoo namni hin jiraanne osoo uummanni hin jiraanne jechuudha. Otoo duraan qophiin godhameera ta'ee haala mijeeffattaa sanaaf qophiin hin godhamne. Akka kanattiin dadhabbii waggaa 20 daqiiqaa 10 kan hin caalle keessatti akkas waggaa ta'u. Isani karaa irratti hafe, isani maatii koo wajjin bakkeetti hafe. Akkitti uummanni na beeku kan biraadha. Iddoo baay'ee deemee waanan tajaajiluuf itti toleera, haalli mijateeraa fi waa walitti qabateera se'ana. Garuu sana hundumaa gochuu hin dandeenye. Sababiin isaa birri irratti waan hojjedhee hin beeknee fi gama sanaan hamtuu wanti walitti qabame hin jiru. Isheen walitti qabamte kun immoo daqiiqaa 20 gidduutti akka irra taate. Gidi natti ulfaate. Akka nama dhuunfaatti gaafan taa'ee ilaalu namni karaa barbaade deebii barbaade kennuu danda'a. Garuu akka nama amma kana beekamtii qabuutti, akka nama amma kana miidhameetti gaafan taa'ee ilaalu natti ulfaate. Egaa amantii koo wajjiniin walitti akkan amma hojiin seexanaa inni guddaan milkaa'inni seexanaa inni guddaan mana kee diiguu miti, konkolaataa keessa caccabsuu miti, injifannoon seexana gammachiisu inni guddaan walitti dhufeenya siif waaqayyoon gidduu jiru attaakii gochuudha. Mana kiraayii keessatti na yaalee waan dadhabeef mana nuuf ijaarradhe keessatti immoo laaladhe achitti immoo dhufe. Dura kiraayii keessatti na dadhabe, mana koo keessatti waggoota 5 kana na yaale na dadhabe, amma immoo mana narraa diigee na ilaaluu barbaade seexan. Ammas walitti dhufeenya naaf waaqayyoon gidduu jiru rukutuudha karoorrisa. Egaa kun deddeebi'ee waan dhufuuf wantoota suukanneessoo ana asitti kaasuun barbaanne hedduutu jira. Sana waanan dabarsee dhufeef amma immoo xiqqoo aara galfadheera yeroo hin jedhetti kun yeroo deebi'e. Negatiivatti yeroo gad deebi'u sun baay'ee natti ulfaate. Kanaafan kadhannaa amantootaa kanan dheebodheef kanaafi. Dhugaadha. Kun waan baay'ee ulfaataadha. Iddoo keessan of dhaabee, iddoo haadha manaa keessanii of dhaabee, iddoo ijoollee keessanii, ijoollee koo dhaabee immoo ilaaluu waan miira namaatti bu'u waan ulfaataadha. Egaa Waaqayyoo utuu hin beekin wanti nurratti ta'u tokkoyyuu hin jiru. Kan hundumaa Waaqayyoo hin argas hin dhaga'asi. Haa ta'uyyuu malee garuu kun hundumtuu isinirra ga'eetu jiru. Kana keessa immoo darbitanii tajaajila akka deemtan immoo odeeffadheera. Kun hammam dhugaadha. Miira maaliin immoo humna maaliin immoo dhaabbattanii saba Waaqayyoo tajaajiltanii dhuftanii tajaajila sana keessatti immoo milkooftaniittuu ishee kanas mee gabaabaatti cuunfaati nutti hima. Gaaffii gaariidha. Akkuma beekamu gaafa sana Waaqayyo nama naa kenneera. Nama baay'eedha. Ijoollee baay'eedha kan jiru. Kanan ofii kootiis itti dadhabee barsiisee namoota hedduun qaba. Isaan kun isaan kaan yeroo manni sun diigamuu jalqabu mana kiraayii barbaaduudhaaf tiimiin tokko konkolaataa barbaaduuf mi'a keenya immoo mabaate sana walitti qabuudhaaf tiimiin tokko immoo anaan jajjabeessuuf dhaabachaa turanii innaa. Akkuma sanaan manicha sana mana kiraayii sana arganii maatii koo lafaa kaasanii bakka ijoolleen itti facaate walitti qabanii mana kiraayii sanatti nu geessan. Mana kiraayii sanatti gaafa ol gallu ji'a 4 dura immoo magaalaa Jaajjiitti faarfataa Solomoon Alamuu wajjin sagantaa tokko fandireezingii tokko hojjenna jennee luba tokkotu paralaayizdii ta'anii jiru waggaa tokkoof.
luba faisaa tola saa jedhamu nama akkuma keenya olii gadi deemee dubbii waaqayyoo dubbachaa tureedha. Waggaa tokkoof garuu namatu gangalchaa jira. Innaa yaaliin tokko hin godhamaaf jennaan sanaa fi horii walitti qabuuf konfireensii qopheessine. Utuun itti yaadin inni kun immoo anarra ga'e. Anarra gaafa ga'uu achi immoo konfireensiin sun bakkeetti hafe. Salamoon kophaasaa achi dhaqeeraa. Namoonni hedduun tajaajila isaa jaallataniidha. Inni faarfatee hoggaa taa'u namni lallabuun jiru. Kana booddee maatiin koo ergadduu argatanii dheen maatii bakkeetti facaaseen uummatumachi jirutti dhiiseen isan kaleessa galgala irbaata nyaadhe ciree ganamaan nyaanne laaqana guyyaan nyaanne galgala irbaata nyaanne waan shaanxaa koo qabadhee dhuman keessaa ba'een fiige. Akka nama maraatuutti fiigee sokkee maatii koo bakkeetti dhiisee amboo buleen ganama tajaajila sana jalqabe. Naajaajjiitti namoota kuma hedduudha kan dirree irratti walitti qabame waan deemneef sana amma ani dhaabadheen jira mana kootu jige malee lubi fayyisaan immoo dhaabachuu hin danda'u waggaa tokkoof. Isarraa ana wayya jedheetan maatii koo facaasee achi deeme haala hadhaa sana keessaa dhaquun koo immoo namoota miira addaa ta'e nama keessatti uume. Sababa sanaaf fandireezingii sana ba'eessa goonee hojjenne waaqayyo nu gargaaree tajaajila ajaa'ibaa lubbuu baay'een keessatti fayyan hidhaan nama baay'ee keessatti hiikame sagalee waaqayyo ajaa'ibaan keessatti barsiifame ture milkaa'ina guddaadhaan xumurre. Dhuguman yoo manni jiraates yoo manni jiges ani kanan tajaajiluuf mana laalee gamoo laalee konkolaataa laalee miti waa gooftaa fannoo irratti naa du'e qofan ilaalee deema. Kanaaf isuma haaluma namummaatiif natti dhaga'ame baay'ee na kirkirse malee jaalala kiristoos naaf hojjete. Yeroo kiristoos gara koo dhufe ani kopheesi hin beeku, manas hin beeku, uffatas hin beeku, nyaatas hin beeku. Innaa sanaa wajjiniin wal qabsiisuun narra hin jiru jedhee tannaqee dubbii waaqayyoo dubbadde humni waaqayyoo ulfinaan mul'atee hojii itti ergamne sana ba'eessa goonee hojjennee deebine jechuu kooti. Haa ta'uu gaa kanaa hojii wal qabatee ammas maxxansa lammaffaa kan naanna'aa yeroo sooshaal miidiyaa kanarraa koreen ijaarsaa akka dhaabbatee jiru, namoota sadan tokkoon dhaabbatee akka jiruu fi namoonni baay'ee isin iyyaafachaa akka jiranidha. Koreen ijaarame kun beekamtummaa waldaan keessa jirtuun isin keessa jirtaniinidha. Akkamidha kanas immoo saba isin ilaalu, isin dhaggeeffatu kanaa fi yaada isaa gabaabsitaniitu ibsitaniiti. Galatoomi. Koreen kun yeroo hundaa'u dhugaa dubbachuu fi quba hin qabu ani jaajjiin ture. Innaa waldaan ani keessa jiru waldaan makkaaneessus caffee buraayyuu immoo iddoo olaanaadha kan isaan naaf qabanii. Akkasittiin taa'uun nurra hin jiru namoonni adda addaas gumaacha gochuu danda'u waan ta'ee fi jedhanii koree nama sadii of keessaa qabu koree giddu galeessaa ijaaranii iddoo adda addaa kan jiran immoo waldoonni ana beekaniif ani tajaajilee beeku isaanii wajjin wal quunnamanii tumsa akka godhan maatii bakkee irratti hafe kana maatii alatti hafe kana wooma ta'etti hojjechuu dandeenya. Haala mijeessuu dandeenya. Uummata kana uummata iddoo adda addaatti luba kanarraa tajaajilame dabalannee waan tokko gochuu dandeenya kan jedhuun koreen kun hundaa'ee lakkoofsa herrega baankiis bananiiru. Maqaa nama sadiitiin baname. Baankiin daldala Itoophiyaa jira. Baankiin Awaash jira. Baankiin Gamtaa Oromiyaa jira. Innaa isaan kanatu sochoosaa jira. Beekamtiidhuma waldaatiin beekamtiidhuma keenyaanidha kan inni socho'aa jiru jechuu kooti. Baay'ee gaariidha. Egaa sabni isin lammii koo jettanii waan machaa jirtan kunii fi sabni isin tajaajiltanii isinirraa ayyaana guddaa kana hirmaachaa turanii hirmaachaa kan jiranii tajaajiltoonni isin duukaa dhaabbattanii tajaajiltanii fi sabni afaan kana dhaga'u hundumtuu akka isinii birmatuuf akka isin cina dhaabbatu abdii guddaan qaba. Egaa mudannoo keessan isiniin gaafadhu waan baay'ee nutti himtaniitu mudannoo hundumaa caalaa nama dhukkubsu keessa immoo jirtu kanarra kan caales immoo wanta baay'ee isa haasofneen finnu daqiiqaa gabaabduu kana keessatti wanta ta'ee fi garuu dhumarratti waan jettanii yookiin dhaamsa qabdaniif nama galateeffattan yoo qabaattanii carraan isinii kennaa sadhuma. Galatoomii namoonni baay'een guyyaadhuma gaafa sanaa tii kaasanii gumaacha guddaa godhanii
haluma ci bakketti tamsa e kana walitti qaburra kaase nama baayyetu humna saati nudu kature isaanin wa baayye galate facchuun barbaada waqiyyo isaana ebisu akkasuma simmo waldaana ni keessa jiru walda makkaan yesus caffe burayyu atattamaan kore kana ijaarani wajitti seenu saaniif waqiyyo isaana ebisu jechuun barbaada kambrammo isinuma warra Egeree Media dubbiin kuni ageetti akka argatuuf sagaleen koo akka dhagaamuuf namni miidiyaa kana hordofu kiristiyaanonni miidiyaa kana hordofan hundu akka na cina dhaabataniif sagalee kana akkan dubbadhuuf carraanaa kennuu keessaniif waaqayyo sinaa eebbisuun jedha. Namoonni baay'een immoo maallaqa isaanii akkaawuntii banamirratti erguu jalqabaniiru. Namoota hedduudha fuula miidiyaa hawaasaa koorrattis maxxanseera. Isaaniinis waaqayyo isaan eebbisu jechuun barbaada. Xumurarratti ani bifa kanaa nam miidiyaatti dhufa jedhee abjoodhee hin beeku. Himachuun gatiin qabu malee ijoollee abbaa fi haadha hin qabne baay'een guddisaa jira. Namoota baay'eedha kanan barsiisaa jiru. Rakkina adda addaa keessa kan jiran namoota hedduudha fagootti dhiyootti kanan harka qabaa jiru. Garuu isa miidiyaatti baafachaan turresi agarsiifachaan turresi wantootan gochaa ture sana jechuu kooti. Wangeela lallabuufan miidiyaa kabareejii argadha jedhee tan abdachaa ture malee deeggarsa gaafachuufan miidiyaatti ba'a jedhee abjuu akkasiin qabu. Egaa al takkaa ta'ee waldoonni kiristiyaanaa dhuguma tajaajila koo jaallataniif tajaajilamanii beekan obboloonni wajjin tajaajilu abboonni qabeenyaa baay'ee sabboota qabeenyaaf abboota taayitaatti dhiyeenyan qabu namoota VIP jedhamanitti dhiyeenyan qabu hiriyoonni koo warra cuucamaniidha warra gadadamoodha warra dhugaa dhabaniidha warra mandara keessatti babbadaniidha yeroo baay'ee hiriyoonni koo baay'een sanas ta'e kanas immoo namoota sadarkaa gurguddaa qaban qabeenya gurguddaa qaban. Garaan isaanii cabee hojii waaqayyoof dhugaa bukkee kan dhaabbatan qaamaan kan na beekanis kan na hin beeknes haasaan koo kun dubbiin keenya kun kan garaa isaanii tuqu namoonni hedduun jiraachuu malu. Kanaafu maatii bakkeetti hafe kana haala mijeessuu danda'a uummanni kun. Kanaaf waamicha godhee abdiif amantii guddaa waaqayyoorraa nan qaba. Nama waaqayyootti amane hundumaa saba waaqayyootti amane hundumaarraas amantii guddaa nan qaba. Maatiin kun immoo yeroo dhiyoo gidduutti karaa bukkeedhaa ka'ee isa dhabe mana ofiisaa akka argatu abdii guddaan qaba. Gadadoon kun galatootti hin jijjiirama. Boo'ichi kun moo'ichatti hin jijjiirama. Rakkinni kun ulfinatti jijjiiramuu mala. Kanan abdadha waaqayyoorraa. Uummatas kanan gaafadhu. Lammii koos kanan gaafadhu. Isuma kanaaf gumaacha akka godhaniidha. Waaqayyo sinaa eebbisu. Baay'ee galatoomii. Akkuma beekamu egaa lubi keenyaa luba yeroo ammaa kanaa dubbii waaqayyoo biyya kana keessatti bal'inaan dubbachaa jiranidha. Wanti gidduu kana isaan irratti ta'e dhuga waan garaa nama nyaatu wanta baay'ee namatti dhagahamudha. Kanaaf nuti akka namoota waaqayyootti akka kiristiyaanaatti waldaan kiristiyaanaa iddoo isaan deemanii wangeela lallabaa jiran nama jaallatamummaa guddaa yeroo ammaa kana horachaa jiran waan ta'eef dhalootaafis hojii guddaa hojjechaa jiran waan ta'eef waanuma xiqqoo xiqqoo amantoonni waldaan kiristiyaanaa irratti yaaddee yoo goote hojii guddaatu hojjetama jenneetu yaanna. Kanaaf iyyuu waldaan kiristiyaanaa akka waldaatti amantoonni hundumtuu bira dhaabbachuu qabu. Biyya alaaf biyya keessaatti dirmannaan ta'uutii qaba. Lubi keenyaa maatiin isaas karaarraa yookaan immoo bakka itti faca'anii ka'anii manni jireenyaa dirqamaa ijaarree itti gashuu qabna. Kun immoo salphaadhaa. Waaqayyoon nu gargaara jenneetu yaadna. Tolee guddaa galatoomaa jechaa sagantaa kan akka itti qopheessitanii ittis akka itti dhiyaattee Egeree Miidiyaanis waaqayyo guddaa isin eebbisu. Kuniyyuu deeggarsa tokko waan guddaa dheedheen dubbadha. Inni kanattaanu lubni goobanaanii dhugaa dubbachuudhaaf nama daa'imummaa isaatii kaasee hojii waaqayyoo keessatti gatii guddaa kaffalaa turedha. Haa ta'u taatee nama ta'e kunis immoo haala baay'ee ulfaataadha. Nama hundumaattis kan dhaga'amuu qabudha.
akuma amana moni dodde dati media ratti biya dadda ke tidu batama jiru mo siluma yurakinaf maleba ke kuni malufturi amma mo waqayunu ebise amantoni biya dadda rajirani u manni kenya bi fadda biya dadda ke sajirani luba kanaf dirmatani waqayyo hamma isan gargare luba gobana deggeru jechuni wangele cina dabachuda kristosin alo tatti dabalani agar si suje chuda biya daddatti alo ni dumbe kuna mawangela gati ka fale da dugada wan tota mo mulata le media ratti alo ni chas baba sani sani doddatti gati ka fale agar si su kana kesa mo doddatti ugan kan ba mu na mawalda kristana tille ba ata umiti na mawalda kristana le rakisu umiti walda kristana de kera male akuma kana abana mabayeti bifasa mamana saduwa kesa hada warra sadai masakofo sontane manasa kesa le na motin ni barsi su jolle na baba kamnelle namota isan berajiran namota edduto jira kunimmo yero amma kana gafa rakkon kun raga e calumatti gaddi guddan kan ittidagame namota inni gargaruda amma simmo manni kenye iddo addadda jirani homma humnasani ojiwon gelano jedda adarawon gelinatti kenne ke sa tokkoda jede ummanni kenye iddo hundumati cinada abate harra gaddarra kana mi damarra kana rakkinarra kana irramfachifne bori mosena gone jechota harra rakina dubbatame kana bori mom galatan akkad ya nufi namni doddadda jiru biya kamino kan jiratu hamma humnasa waqayyo isabarake wote namni ofi qabate miti waqayyo nu kenne rati kan namagargaru fi mona mata qofti yu gaada kana hamma humnasa ti namni doddumati yo deggere gari da kan jedun qaba ulfaada sina ebisu tole du galatoma jecha kuma bulesso bolonni ko amma dubbatani anille singalate fachu number bada ni kam birana ni jechu barbaadu yero itti boqoddeera jedanitti rakkom biya kana beekamaadha rakkom mana ulfaataa yero itti boqoddeera jedanitti mo mana dabuun baayyamma makka ulfaatu enyu fiyu ubatamaad kanaaf namni kam akka bira dhaabatu barbaada baayye kana dibon gaafa manni saani jala akka kana ta'e lubni goobanaan dhiisani wangeelanaan caalu jedani nama wangeela lallabuudhaaf gara magaalaa ijaajji deemaniidha ijoollee isaanii dhiisanii mana isaanii dhiisanii ani wangeela koo lallabuu deemeera jedhanii asiifachi fiinnee mana kiraayi barbaannee gaafa manatti galchina jennee yaannu isaan lallabuudhaaf erga xumurree booda ba'anii sokkan kanaaf namni kun bira dhaabatamuu qaba beekuu duwwaan ga'aa miti lubni goobanaan luba wangeelaa faarsaa kaffalanidha kanaaf luba goobanaa beekuun gargaaruudhaaf luba goobanaa beekuun dirqama miti kanaaf namni hundumtu namni isa beekus isan beekne luba goobanaa bira yoo dhaabate akkuma ammoo bolonni ko kaasan wangeelaaf gatii kaffaluudha qees goobanaatti mana isaatti ijoollee isaatti hadha manaa isaatti mana ijaaruun wangeelaaf gatii kaffaluudha kanaaf bira hadhaabatu namni hundumtu kan jedhamuun yaada qabaa namni hundumtu keessa kan jiru biyya alaa kan jiru iddoo kamillee kan jiru wanta xinnoodha nuyi jennee tuffannu nama kanaaf hundee ta'uu danda'a waan ta'eef namni hundumtu dammaqinaan luba goobanaa bira yoo dhaabate dheebuu koo isa guddaadha. Tole keessi yeroo keessan qaalii irraati hanqistanii iddoo kanatti nuuf argamuu keessaniif yaada keessan sababa allaa kanatti ibsachuu keessaniifis hedduu isin galateeffannaa waaqayyo guddaa sinaa eebbisu. Yeroon ulfaataa kun darbee immoo guyyaa galataadhaaf immoo waaqayyo sinaa dhaabu jechuun barbaada. Turtii nufaanaa qabaachaa turtanii fi waaqayyo guddaa sinaa kabaju. Isinis galatoomaa waaqayyo sinaa eebbisu fayyaata. Tolee dhaggeeffattootaaf hordoftoota Egeree Miidiyaa sagantaa keenyatti guddaa gammadaa akka jirtan abdii guddaan qabamaarree sagantaa keenya kana laayik, sheer, sabiskiraayib gochuudhaan uummata hundumaa biraan akka iyyata kana nuuf dhageessistan jaalala gooftaan isin gaafadha.